Ayya adabbii itti yaadi adabbii itti yaadi. Maal goona fannifnee jala qamaanuu. Asli mama gelas danda. Wallahi qaalii Kalau sama nama gelas ya jadi nak kata sila. ulfaadhu wallahi kabajam rabbi si haa kabaju. Thank you. Maay shugguxi. Nagee. Dachaa godhee rabbi si haa Maal beeku. diga ati amma Ya? isaan lameen gara galanii haa dhaabbatu. Mucaa akkattu mataa ijooree bare ol fiigaara. Lafa Ati mucaa ofirraa ajjeeftee kaadha faaxee dhaabbattee buufeetamu. wallahi akkas jedhee bar garaan na gubatee Jaanumaan goone bara. si beeka. Waa inni mataan dhukkubeef na dhukkubaa jira amma. Godhattee na waalaatti dha. Eegaa eega duratti dhukkubaa jiraate achi gara gaala jettee mucaa yoo achi gidaaratti bu'ee addaan mataan dho'ee akkatu dhukkubaa rakkee malfaa sana mataan. Dokteera addaan mataan bu'ee. Ixaati tokkoffaa maal gootanii fuulaan girgidda garagaltanii teteettan hanga taphee dhumatutti. Gammee Ati baatee tunnoo kobalchistaa bara. fuulaan girgidda garagaltan girgiddatti akkana buqqee keessan girgiddatti. Gilaafii qaba shi gilaafii qaba. Qixaatii lammataa jechuudha. Harka akkana qabattanii teettan asirra gadi hin buuftan harkaa gatame dhumatu. Eenyu gilaafii qaba? Qixaatii laafaa kana hunda gatii ibsaatiif jecha akkasi qaxxaaru hunda gatiin garuu haa. Silaati harka kiyyaffannifamuu qabda ture. Anu mushurraa miinu jedhaniiti malee sira namoo jechuun miti daqiiqaa takkaaf afoo kiyya baasu si ajjeesa. Saree rooba. Maal filattan? Buqqee qabachuu. Yaa Rabbi. Kun maali? Adabamuu jirani? Meeshaa jiruuf godhaa ibsaan. Adabamuu jirani sila? Kabar dekat tema ada. Yaa dabamaan rabarra argaa jirtu. Ol qayyalii taa'ii asli ol Oye, qayyalii adabaatiin maal kan ni ta'e adabbii ciqilfadhaati zanaa jaayitteen immoo maal Yoo ciqilfachuu miti ol qayyalee taa'ee akkanatti haa qabatu. Akka sabni sumatutti gadi hin buusu. Ibsaayyee meeshaa jidhiisi kaa'ame. Gadi hin buusina akkanatti ilaala akkanatti. mataa dhukkubaa jira bar. Sama asli kata mana? Anu sama kan qaxxaamaara gidee meeqa lolan faamiliin kiyyeen dadhaban malee. Gizee lolan ukkoo bar namoota lolaadhaan eenyutu as jira jedhanii yaadanii loluu qaba warri kan kee. Warri kan kee misim jedhanii lolan. Gizee lolan ammoo eenyutu haadha ta'eef shugguxii bira jira. Samoona kana amaarayyuu akkanatti irra deemaa jira nuti. Eenyu kan nuti nama qaxaqqatu Harkine lolan ganama irra jirru bar dhukkee irraa kaafnee amaara bar harka kennatanii izgoo. qaxaqqatu jirraa bar mana keenya seentanii baatanii Gizee achi waa push godhan haadha faatee makii bira eenyu jiran yaaduun barbaachisa. Tinnish maasab allabat. yaa dhuga. Kurre. Gago. Lilli afur gaafate. Guys, warri mana kiyyaa rafaa jirtanii amma hirribaa akka kaatan kabajaan isin gaafadhe. Akka hidhiistanii yubar namni dhibbi Hirribaa lama. akka kabajaan isin gaafadhe. Lilli afur. No, nama dhibba lamaan ta'anii taaptaaf godhuu dhabuun cubbuudhaa miti garuu faamilii. Nama dhibba lamaaf soddomaan teettanii taaptaaf godhuu dhabuun cubbuudhaa bar. Dhibbuma takka illee taaptaaf godhuun. Ilillee awur. Imbaati. Makiinuu haga. Washubutiitiya. Labar dhiisaanii namaan tuqina. Akka samitti ol goggee harka gallu deebisaa gaayis dabili. Dabiliidha guys. Dabil. Dabil. Faamilii ejjaagaa dabili. Miidhaan isaanii achi as dhufee asirra toophii irra eenyu jira laala. Homaan jiranii push godhe abiibi. Maal maal do'e. Wallaa dhufee achi as eenyu jira. Guys, dabilii guutaa malee maal godhaa jirtan? Eenyu dhufee la eenyu jira laala. Kolfaa laala.
kunoo kennumatu dhaqee achitti tappuush godhe ammalaan oddoo as jala teettee agasii ollaalaa kolfitu Gara kennumatu dhaqee achi puush godhe argite nufitte beerri ma gara laafummaa giiftara kennaa kana laalime beerri nufitte walla Laabii ni qabna lafaate ishis bira. ofirraa fuudhi. takaleessa Roda ifraata harka ofirraa fuudhi namana biyyi nagaya. takaleessa ifraata takka yaadadhe ifraata gisee makiin achi ifraata jettee waamtu siin asii kolfiti na jala Wanne ko WhatsApp. Family mo yam na lalin dyan nagamani share godhan maa godha share godhan uff bahi bira share godhan akkana kan jedhani bar Wallahi hedduu. Hedduu hin qabne. rakkoon garuu taabtaabii dagatan Taabtaabii hin godhan garuu mana fiigattaa deemu hedduu godhan. Karaan salphaatti jaalallee barbaadatan jira. Haadha faate xalayaa banaa fi dubbisa dhaggeeffadhu wallah haarawa. Guys wal qarqara. nan dubbisiin nama dhiise kuma lama tana garuu osoo moolee natti tola Kuma sadiin kun ni bari isaan immoo ani bar kuma sadii. Kuma sadi guuta. Faamilii kuma sadi goota sabdee harka rukutti kijibdu. Immoo na lafaate naamani waan hin beeku fi. waan hojii keetii nyaadhu os jedhe haadhumatu Tii kuma lameen tana jeebar. an beekaa jedhe ati garuu os hin jettu an nyaatamne nu nyaachiftee oolte wayii Nyaachifte oolte guute maarra ililli sadi malee maal ta'e? Inni sadii bitaatte. Sagaltamii sagal yoo ta'e illee nititu isin moomni Loo mootii. guuteera. sagaltamii sagal kuma lamaa fi dhibba sagaliif sagaltamii sagaliin hin qaxxaamne Asli si hime amma nu moone isin kasartan. Asartane faamee maki dhaggeeffadhu ani bar akka achi kuma lama Ibsaa jirtan. Ani cinqamee hin jira mataana dhukkubee. an cadhisutti jira bar asumaa dubbata Ana mataana dhukkubsa. Mataana dhukkubsatanii bani. an cadhisu jiraati maa dubbata Aappiin jaalallee ittiin barbaadatan baheera. Bono. Ada baati fuula dhorki asli Haadha faate silaa makkii fi sishaan wal argatanii dhaggeeffadhu sii dubbisa. Jaalallee barbaadachuun yeroo kamuu caalaa amma ulfaatadhaa jedha. Ada baati wallahi firraa. Jaalallee tana foorjiiditi yookiin jaalallee yookiin dhiiraaf dubartii ta'uu danda'a. Foorjiidi jira, noormaali jira, meekaappiin kun amma bakkee nama osoo wannoo kana sirra bukaa'e dubartiin jaalatu. ababaa kudha afur guutaa gaayis ababaa kudha afur taarika hin jirre mataane habiibi an ibsishaa biratti mucaan maal fakkaatu argadhe siin jedha kaleemman suuraa fakkaatu gaayis ababaa kudha afur ababaa kudha afur Ilillee kudha afur, ilillee kudha afur. ababaa kudha afur tagasaggazu Ilillee kudha afur kennaa hayyee. faamilii tagasaggazu please Qabdanii? warri makii biraa ana biraa warri ana deebi Duraanuu namni guddaan giirtii kennuun nama gora masjiidatti Warri galee. mana hijaazi wargilaa bidhaan eessa akka deeman nu dhibaa qabatanii nu badan. Ani osoo ni jiran jee yaadu badan. koomentii barreessee masgiida galinaan jedhe jedheetu maaliin makuuti Mee yaada faatee balleessa. Kun ana ergaa. ibsaayyee are you okay I'm good, wallah, alhamdulillah. you're ትንሽ ከደበረም ዋይ Labo. አንበር ጊዜ አትደበረም ቶነት እንተሎ በርቢከ ከንከ ያስሊና ደበረም መንታት Asli inshallah fayyaa qaba maaliif dabbara? Naa jedhu bakka kii agaan dabbaramu yeroo 199 yoo dabbarame asli mina gabba. I'm sorry. hordoftoota isaati bar namni 199 dabbaramu gayere Namni dhibba tokko jiraachis sanii akkas jee. eeka Illaalle. Abdishaan mastikaa nyaatamoo nyaannu mana takkatti erga walitti dhufne nyaatu kun saalama guutuun dhufne maaliin ibsishaa rabbi jedhe. faandishaadha bar faandishaa akkama faandishaa Waan Eenyu si akaaye? Maa kina kaadhu.
Maashaallah akkasa nama Musliimni rabbi. gisee maseenaan rafte afaan gaccadhisa. Waan kushiinaa ta'etu hin qabdu maarree akkasana. Mooyaa hin qabda. Waa fufuudhaan Qara. Maki du'aa inti argite. Du'aa inti jaarsa mooyaa qabu sii hirta. Kahaadha faatee fuudhummoo inshaallah fandishaami. Kushiinaa ta'ee fuudhu. Bishaanummaa inni burcuqqootti kenneetiniin buusee itti kennu leetti yaa'in. Ababaa kudha lama inshaallah jaarsi kiyya kushiinaa keessa maal godhannaa godhin qarsi jabbii kushiinaa keessa hin barbaadu. Ilillee kudha lama illee takka takka kenna bilisa aadaa biyya kana osoo hin ilaalin. Ara ababaa kudha lama kudha afur dadhabdanii kudha lama illee guuttanii. Namni kudha lama ilillee hin qabdanii. Hidhatan fakkaata ililleen dhumatti mana keessa. Ijoolleen dadhabde bakka dhiisa. Bakka uummata isin dhufee maara boru isin adabna guyyaa rabbii tokko uummata kennu jiru. Kuma sadii yoo dandeettan guutaa hin adabna kan dhiisan irra bakka. Isin dararre sorry I'm so sorry. Tara mudakka adabne. Namni takka makorraa balleessi. Namni kuma sadii nuu kennu hin jiru hin miidhamanii faamilii kenna miidhuu hin barbaannu. Chaansii takka makorraa balleessi. Maal taateen geemii qabdanii? Istaaf godhee balleessi atuu qabde. Haadha faadhattu qabuu didee. Yaa anaa ergaa qoy mee haadha faatee. Nama amma qaba. Haadha faadhatti itu waan taateef ilillee nu baay'isaa jira qoy makiinaa ergisu. Yaa rabbii kiyyaa jeestaaf taaf godha amma. Namni siyaa guutan. Faamilii qoyaa akka hin cannaqamte boostiin gilaafii isinii kaayaa. Deematiin haadha faadhee biraa ilillee guuraa fidaa kotta duniyaa lafaati. Kuno boostiin gilaafii isinii kaayee guutaa. Ijoolleen kiyya deema haadha faadhee biraa ilillee guuraa fidaa kotta ittiin bantan. Asli rabbii jedhi haadha faadheen kanaa godhiidha tokko. Maal jettaa haadha faadhee? Waan namarraa dhalatte ittiin fakkaatu namni jedhe bal'isee siinni kanaa godhiidha. No jechuun Itoophiyaa daawwallee danii warra nama kadhata kaabbaan keenyaa si bira jira. Wakiila. Maki mani kaa godhi. No si ka wakiila nikaa godhamuu qabu. Maki mani kaa godhi. Maki ni kaa gootee booda. Viidiyoo makiin bara qabsoo booda tokko argitee haadha faadhee. Allaalee garuu maki malee amanuu dadhabee bira. Yaa makkuu hedawaan sarbaa keessan turre isin ada. Hai Oromoo. Mee maal godhu walgiyyaa san viidiyoo san jedhee bara. Akka isaanitti gaa bakka amma naawwaarratu isaanitti gaa akka isaanitti yaada isaanitti yaada. Faamilii abaabaa kudha. Yaada donqorummaati barsoon. Maa ka hawwiitu kun oka isiin onna jette san oluma guuranii bargisee waggaa mala gaalari ababaa kudha afur gaayis wannoodha natti fakkaate akkam beektaa? Waan bara kuma waan ati poostii goote tokko gaalarii inni haaromsaa miti. Gaalarii sheer godhi naamina jedhaa beektaa wannoon barrinna haaromsa. Isaan fayyaalayyiin kenna kun ammoo maal filatanii dhiisanii filatanurra haaromsuu filatan. Fuudhanii waan 2018 2019. Gaastaa. Baruudhaaf mana barumsaa xixiqqaa wayii ilaalanii kallacha gubbatta osoo ijaaranii Oromoo hunda. Dhugoo ka'ee kun eenyu hin qabda birrii gabbara obboleessa akira itti himna haati faadhee kun asuma jira. Jaalalli ati jaalatte kamin? Mee kan gaafata gaadha faadhee? Jaalacha wayii wanti rabbi jedhe amma ati harmuma kanaan osoo walitti qabde isin ajjeeftu dhuufuu yaaftu amma daalacha dhuqqaa tokko qaata barate kominti. Bii. Erga goote waan jabaa Bar waan osoo haati faadhee akkatti walitti qabde achi keessatti ukkamee jiru tokkotu na cinqaa jira. Bara ta'utu yeroo jaalattan please akkuma argitan haafayna waan humna keessanii jaaladha. Yoo walitti si daa'e ta'u akkatti as jidduu si qabde. Kolfe liqqiisaa itti himne wallahi. Kasitti waa himatellee kam hin jirre. Seenaan waatti ni maxxoo asliis waatti maxxoo. Harameera kootu kajaartii qabu akkatti lolataan halkan qixxeenamsiishaa rabbi daddafee ol bira hin hagan. Hin dhuftu.
Inshallah. አንቺ ሁላ በኔ ትረፍ ትትቺ ተቆሴን ትትቺ አጄሴ ajjeese አጄሴ Kallif. Maali kaachuma. ነው habiibti an gizee balbala tana banu bar Ija salaali. gilaafiin kamaali kanu አጄሴ ካውት ሰላታ ቦዳ yaa jeetti waan hojii keetii nyaadhu waan inni godhu laal waan inni godhu laal Jeetii koo mangistii. Gootummaa kiyya dhagaye kaa. Jaartitti muddaa jiru arge. Kanuma toltee waan dhiirri jaarti. Yoo jaarti qaxaqaxa miira keessa galti. Anasi jaarti lollaa miira keessa gal. Shubt. Haala. Thank you so much goota koo. Tokko jira akkatti beekte Maal kana manu